Hello, hello. Rupta Simbo Kochana, Nagan Wakayo, Laf Majitan Snifata, Nagaki Sani, and Nagako to Wakayo Kalani Gujanato, Aramalink about Snif Dia, Akkaataa, daabboo, slicing little forms in the Garcisa, Manakisati, a committee daabboo, slicing copy fama, wanted to cover this in the Dia, Ega, a daabboo slicing, Rotoko, Alabitani Sugary, Akasun Sodium, Lewan, Dada, and Tombarba. Newanka wo ega mo mane kisti mo da kun ma yero bira da bo wana da da so yire jenura qaba esni pya dejra isa to to fi mo akas ma sitin le tino she da da jechun kan ba kam so nta normali sa story ra de ko pe fa dejra isa tino she sitin le ko pe fa dejra koda ti bo ke ko pe fa dejra da kulle akuma sitin gul da to ko pe fa dejra mana afta o e gilla mana barbatisa wa so gidile ne barbaachisa akasumer shori le ne barbaachisa anan le ne barbaachisa yechura dura dura mali ngoda version copy fedel fikanani itigore yechura ergen sitigode mali ngoda enyu kanatigoda dada kanat konsenti mulatu madira sentigore da achinu mo mali ngoda Water you can rat in with the gorata. A chin milky conchureta, you can anna. A chin mumma linguda, eggy con, if you would add to eggy a frigi cassava, there can be tinola to see in draw a corasa cassava dish as you. Mali gora kana mix walin gora itu abam barbadan sorry so gitu dah gede jera abam barbadan sugar itu nak ulang desu ani sugar itu mudu so gitu mad desi tenggorani harus terus kita dengu fe ega mix gora itu abam kana baju ni nak sikit. Kerja si yogar badan lagi kamu rasa cukup sih betul dan desu animo anin bukan karena ni akan sih nanti jadi warna tau mawa untuk sesu aku masih buat ini buat aja cukup jika ama waring buat ada aku pun tidak berada cukup mana aku tidak ke. Ana kumana bukisa, ana kumana kusukue bukisa ichoda. Gideta, oh sorry, gideta. Daabboo sasreti jabachun kabo. Laakun kaba kada buti kuni tino shi daabboo sasa jabachun kaba. Justo tapo ani kanara kesa. Tabling kesa yoba imjeta tato ubati bifa kanaka kupesteni rati sojuden desu asreti sukuma ichu rakan. Kanamalingo ab asreti bifa kanaka kesti sukume koda tiva chuden da ichu raboda. Ada algo tu, karena aku berfikir dengan kesejalan satu frifris fatani, erat sukun dan lisu, anak kesetin karena suku mai cula, aman sebab tenu jadi suku abdu ya cula. Suku berbaca sebab ya dah. Thank you.
Bisa kan kita cerita-cerita sekumpul dan desu? Sereti sukumi balbatisa sukumu kabdu sereti. Ega adusto tako sereti rori gochi tifarpekti imiti rori gochi anjira katamu akan mati bifa kanani ondu masatu rori gochi ifiti yeron jelifti mali mwa kata u boda muda bunsa mali kata u wala mati debi na chula ondu masakas rori gochi wala ti debi na chula. Ega ordufto tako maring gode, sani akasti gode, arfan sadio tako takasti wali gode, indira do tako te muama maring goda, bifa kanana kasti rolling goda, chur amati ebise, do tako te muro rolling goda. Nemoni tebili, emu kabden. Saya sudah tujuh curan desu, karena dah kasti roli gurun memang akan gurun musim tidak bersih saya cura. Ega maling gurun isani mau roli sa kasti gurun, amma si mau roli lama thamma si tidak mau beri berkita isani mau mal gurun awak jenis roli gurun cura amma si, ani gidu gidu saat ini kena kasti abah fikade isan abah, dia cuni kan mata cuni kan ma isum normal isa segan abah kau cura. Isa ga kasti amma undu masatu wal kitese kasti roli gura chura ati ko yero ko kusjuf ba isa sinti negar simne mali prosesi kabakuni sinega yorin desanya kasti kope suren desu chura. Kunola masa kopi fatenjera atau kunola sit kopi senjera ama maling gula. Kena roti mau kasih tenyu kena kasih kudian. Kena kasih kudian tenyu maling gula. Kena isana sit roli gula walik tercah senjera kena kudian rakyat baik cula. Ani roli ti perfecti miti senjera baik. Baik siaran role akan boleh bika, kan muda kena mas malang gua. Tengok si anak botanis baik nak mizal. Kena kasih solji aja eh. Kena semalam gula, kena tiga ratus cura. Baik gudah mesti tenor usia kuman ni. Boleh daabboo salad serasa tak enak mesti tolong fikir tiga ratus ni. Amma kaya malam gula, bila kena tiga ratus tiga ratus rolling gula, cuma dua masa. Bila kena. Itu mulut saya juga.
kono drukast qopheessan malam goda ani qoda emiula man qaba qoda niti slash bread tolchu qit etimuren achikese goda dachuqa amma ay kana modde mure malam goda kanni enyu ta goda dachuqa inno shido la mate swan bon fakkani dina kisti ma jetti ko e qoda kisa kaye na manni bu kawti ga jechu rufto ta ko kuno kuma ga jittani ani spray inti guda kuni ba ye granu wani ye nuba itti gude fakkani spray inti gude ati kisa ke e tuda manni bu kawti taske ta tege boda boda ni bu kaye de e oveni kisa galche dabbo samu mala ka fakkatu kisne ga fisa e tuda nus kesa kesta ta o kunile kesta kesa ta o chura dena kaskode amma san kusti ani as kesa ti kusti ani tina ni gai chura jani ta ipti manni kujde utti kana kisa takastine gai chuda nan kujde mo walti debine mo malaka fakkatu lalla chuda ega orrufto tako amada boni akkaatan itti qopheessan jira ega kuma masilti mulatu qophaa'ee jira obeeni keessa jiran baafne ammoo keessa baasne maala ka fakkaatu sitti agarsiisa jechuudha ስትምጣቱ ይከለ ባይ ቁጣይ ድራ ትንሽ ያሲን ትንሽ ከሰለ ታፖስ ላይ ሲከፈና ማለት ቆቀስ ተኔ ቶልቶ ደን እሱቹ አቦ ደሞ አካታሙት ነው ነው ሰዓት አካታሙት ይ ሙሩ ሙሩ ስትለባስ እሱቹ አት ነው ሸሙሩ ፍሙ ደቂቃ ሙራሳ ሲከፈቱ የሮኒ ሙሩ ደቂቃ ሙራስ ትሪት እ ከሳን ባሳ እቹ ለምን ነው እንደዚህ ነው? ega ordofto to kokuno daabboo masilti mulatu amma oveni ke sabase qorisi sinjira wan saati to ko tawayi ture jira ega kamitti mo oyi ke samale ka fakkato jumalala akkas malle mal ke sakaya kani orke wadu sinti nagar si sa jechuda ega mokuno adiskope fadinjira murre lala chuda ke sasa
Egaa kunoo hordoftu tokko akkuma asitti mul'atu kunoo bifa kanaan qopheeffatan egaa maalimmoo akka fakkaatu isinitti agarsiisa jechuudha. Innoo kunoo bifa baay'ee bareedaa ta'eenii kunoo bifa kanaan akkasitti qopheessan jira jechuudha. Kunoo akkuma asitti mul'atu daabboo baay'ee slaayisii ta'ee baay'ee bareedaa ta'ee jira. Bifa kanaan qopheessitanii nyaachuu dandeessu keessa isaammoo yoo ilaaltanii kunoo. Kattanni baay'ee bareedaa ta'e isinitti mul'ata. Baay'ee sooftii kan ta'edha. Baay'ee bareedadha. Keessalee waan cablaqqeedhee walitti qabatee jiru hin jedhu. Baay'ee baqqaa baay'ee bareedaa kan ta'edha. Isin immoo bifa kanaan akkasitti qopheessitanii maal faana nyaachuu waan barbaadan faana yeroo shaayii faana illee ijoolleen illee yeroo isin rakkistee illee bifa kanaan qopheessitanii itti kennuu dandeessu jechuudha. Akkamitti immoo kan ol keewwadhu kun daabboo. Waraqata daabboo slaayisiin keessa jiruun qabaa isa keessa godhee akkamitti akkan ol keewwadhu isinitti agarsiisaa jechuudha. Ergaan akkas godhee maalidhaaf nu gargaara kuni akkan goggoogne nu gargaara. Deebistanii immoo akkasitti bifa kanaa yoo gootan firiijii keessa deeggachuudhaaf salphaa yaa ta'eef bifa kanaan akkasitti. Akkuma asirratti mul'atu bifa kanaan keessanii firiijii keessanii waan barbaadanii eegii faana osoo ta'e waan daabboon slaayisiin ittiin nyaatamu nyaachuu dandeessu jechuudha. Kun immoo baay'ee bareedaa kan ta'edha akkuma asirratti mul'atu. Teestiin isaallee teestii baay'ee gaarii ta'edha. Akkasitti bifa kanaan qopheessanii nyaachuu dandeessu. Yeroo tokko mana keessatti qopheessanii kan harka keessatti qopheessan nyaachuu dandeessu jechuudha. Kanammoo waraqata isaa maal gootu daabboo slaayisii yeroo bittan isuma ol keewwachuu dandeessu jechuudha. Waan na daawwataniif immoo baay'ee galatoomaa. Viidiyoo kanammoo akkasiin jaallattan abdiin qaba. Yeroo biraammoo amma deebi'ee isinitti dhufutti immoo nagaan naaf tura. Like, share, subscribe gochuudhaan immoo na jajjabeessa. Walaa jajjabeessinu sheerii walii gochuudhaan like, subscribe gochuudhaan koomenti illee barreessatee na jajjabeessa. Ammammaatti immoo waan na wajjin hin jirtanii waan na deeggartaniif immoo baay'ee galatoomaa hundumti keessanuu galatoomadha. Amman immoo viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufutti nagaan naa tura. Nagaan waaqayyoon si wajjin naa ta'u baay'ee nagaan naa tura. Baay'ee baqqaa.